الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وفي آية أخرى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وفي آية أخرى وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله ربي قياكنا حجرا قدان نبي محمد عليه الصلاة والسلام وقاكم تقوف ربع فريفي أفرتمي تربفا قيا قمتشو قيا عيد الفطر أيانا بريدا سنة بريدا شهري بريدا قياكنا النقاي مال جت إسلاما. الحمد لله رب العالمين. ربي كنا فارفنا قيان كن قيا قودا لما افكيس ساقبو قيا قودا قمتشو افكيس ساقبو سببني قمتشو افكيس ساقبو قيا ربي كنا قاما في قلبي تينا في ديني في دين الديتنا في biyya fi biyyateenna hunda nagayaan guyyaa gammachuu kanaan nu ga'e gammachuu if keessaa qaba, gaddas if keessaa qaba. Sababni gadda if keessaa qabuuf deebinee garre malee irra deebinee guyyaa akkanaa guyyaa gammachuu kana ingeennaa fi ingeennu sagalee intu qabee callisaa kanarra yoo tuttuqane ta'u nam tokko nam dhagahu jiru ingeennaa fi ingeennu waan hin beekneef rabbiin kenna hedduu nama isatti amanee fi ka isatti hin amaninillee guyyaa kana keessa gara fiitti waamatee qunnamtiin gabroota rabbiitiif rabbii kenna guyyaa kana keessatti guyyaa bareedaa kana kanaafuu yaada guyyaa irraa kana keessatti jaalala yaada qabu yaada wal deeggarsa qabu taasisuun dirqama nama rabbitti amaneet kanatti aansuudhaan akka ummata muslimatti waliigala ummata muslimaa aanaa keennaa keessatti ummata muslimaa magaalaa teennaa keessatti dhaamsi har'a akka hoggansa majlisa aanaa sawweenatti iida kanarratti isinii dabru nabi alayhi salaatu wassalaam man suni'a ilaykum ma'ruufan fakaafi'uuhu nama toltuu isinitti dalage galata toltuun galchaafi waan jedhameef cidha lamatu biyya kana keessatti dalagame tokko dalagamuuf deema. ciini filannoo biyyaalessa mana marii majlisa islaamummaa Itoophiyaa yookaan naannoo Oromiyaa geggeeffamee bakka kana keessatti nagayaan gammachuun jaalalaan xumurame. Amma kanatti aansuudhaan filannoon biyyoolessa Itoophiyaa paartii badhaadhinaa geggeeffamuuf waan taa'uuf ummanni muslimaa waan kaleessa dhabe mirga amantaa fi kaleessa dhabe mirga diinagdee kaleessa dhabe paartii kanarratti waan argateef paartii kana cina dhaabbatee ummanni muslimaa Itoophiyaa keessa jiru naannoo Oromiyaa keessa jiru aanaa sawweenaa keessa jiru cidha filannoo as deemu kana deeggarsa cimaa taasifnee nagayaan gammachuun xumuruu qabna isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan bulchiisa aanaa sawweenaa obbo Ziyaad Sheekh Usmaan bakka kanatti
maqaa mana marii majlisa aanaa Sawweenaatiin affeerree gammachuu baga ittiin geettan isiniin akka jedhaniif asirratti affeeruu barbaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee ummanni islaamaa ayyaana jaalatamaa kabajamaa ji'a tokkoof jechuudha. Dheebochaa, beelaa, sadaqachaa, salaataa, rakkoowwan garaagaraa jechuudha keessa dabaree ayyaana jaalatamaa kabajamaa ayyaana Iidul Fixri waggaa 1447ffaa maqaa bulchiinsa aanaa Sawweenaatiin baga nagaan isiniin gahe jechuu barbaada. Allahu akbar. Itti aansuudhaan ummanni muslimaa akkuma jalqaba irratti kaafne san araarama rabbii keenyarra barbaaduudhaaf ji'a kana keessa toltuu adda addaa jechuudha karaa rabbii ofiirra araarama barbaaduun rahmata barbaaduudhaan dilii isaa akkaataa rabbiin itti dhiisuuf gochuudhaan yatiima gargaaruudhaan harka qalleeyyii gargaaruudhaan ji'a guutuu jechuudha halkanii guyyaa taraayee dhaabatee guyyaa dheebotee hujii bal'aa araarama rabbii isaarra barbaaduudhaaf hojjechaa ture. Rabbiin nurraa haa qeebalu. Akkasuma ummanni islaamaa guyyaa har'aa kana jechuudha guyyaa gammachuu kana uf qofaa yookaan namni waa qabu qofti ufiif qalatee ufiif uffatee ka jiraatu osoo hin tahin ummata harka qalleeyyii nama guyyaa har'aa kana waan qalatu hin qabne ka guyyaa har'aa kana waan uffatu hin qabne yatiima haadha abbaa hin qabne akkasuma maanguddoota namoota waan guyyaa har'aa kana iida kana ittiin gammadu hin qabne ollaa isaanii jiru hunda isaanitu akkaatama ufii qalatee ufii gammade saniin aadaa kaleessa qabuun wal gargaaruun barbaachisaadha jechuudha. Ergaan ani dabarsuu barbaadu inni guddaan jechuudha uf qofaa gammannee uf biratti hiyyeessa kadagannu osoo hin tahin harka qalleeyyii naannoo keenya jiru namni hunduu jechuudha akka ofii gammanne sanitti gammachiisuun nurraa eegama waan taateef nama ollaa naannoo keenya jiru yataamaa harka qalleeyyii ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Itti aansuudhaan ummanni islaama jechuun nagaa jechuudha. Nageenya mootummaa moggaa hiriiruudhaan rakkoolee nageenyaa adda addaa wantoota rakkoo nageenyaa fiduu danda'an haqa dabsuu, nama zallamuu, hatuu, namaa walitti bu'uu wantoota namaa fi nama walitti buusuu danda'an jechuudha. Akkaatama amantaa keenyaatiin irraa fagaannee eeggachuu qabnaa jechuudha. Amala ji'a tokkocha kana keessa baranne waggaa guutuudhaaf itti fufsiisuu qabna malee shayxaanni hiikame jennee guyyaa har'aa kanarraa wantoota kaleessa wanni itti deebi'uu hin qabnu waan taateef toltuu ji'a kana keessa amala ji'a kana keessa qabanne kana itti fufsiifnee nageenya keenya mootummaa keenya moggaa hiriirree nageenya eeggachuun barbaachisaadha ergaa jedhu isiniif dabarsuu barbaadaa jechuudha. Itti aansuudhaan ummanni islaamaa akkasuma ummanni keenya guutuun nageenya moggatti tokkummaa keenya eeggachuun jaalala keenya jabeessuun barbaachisaadha jechuudha. Mootummaan keenya akkuma mootummaa jijjiiramaa jechuudha. Hujii nageenyaa karaa adda addaatiin qaamoleen nageenya balleessuudhaaf socho'an bal'aan akkuma jiran gaafa iida keenya geggeeffannu moggatti namoota ilaalchota garaagaraa qabatanii guyyaa har'aa kana ummanni islaamaa karaa nagayaatii fi gammachuutiin iida kana akka hin geggeeffamneef qaamoleen socho'an waan jiraniif itti qabsaa'uudhaan qaamonni akkasii yoo jiraate nageenyi kan mootummaan qofti eegu osoo hin tahin ummanni bal'aan kun jechuudha tumsa barbaachisu taasisee eeguun barbaachisaadha jechuudha. Itti aansuudhaan magaalaa keessa jiraannu tana keessatti guddina magaalaa keenyaatiif namoonni misooma magaalaa tanaatiif keessattuu warri mana magaalaa tana keessaa qabdan gibira adda addaa qulqullina magaalaa waan sila hin barbaachifne guyyaa har'aa kana namni waa qaladha jedhee karaa irratti darbuu
waan irraa baane san waan silaa kanarraa fageessuu qabnu islaamni qulqulluudha akkuma jedhame san qulqullina naannoo keenyaa eeggachuu nu barbaachisa waan taateef eeggachuu qabnaa jechuudha. Warroonni galii mootummaan galchine guddinni magaalaa tanaa dhufuu ka danda'u guddinni aanaa keenyaa dhufuu ka danda'u yoo nuti galii silaa galchinu san galchine waan taateef isin yaadachiisaa warroonni galii bara kanaa hanga har'aatti hin galchin karaa guutuu ta'een galii kan akka nu galchitan jedha. Ergaan dhumaan isinii dabarsu bara kana jechuudha. Paartiin keenya karaa dimokiraatawaa ta'een filannoo haqa qabeessaa fi filannoo mirga lammiilee kabachisiisuu danda'u gaggeessuudhaaf waan deemuuf ummanni har'a asitti argamtan kun guutuun isaa warri kaardii filannoon fudhatin guyyaa ayyaanaa boodatti kaardii filannoo san fudhattanii karaa guutuu ta'een paartii keenya akka isiniin filattan isiniin jecha ayyaanni kun ayyaana jaalalaa ayyaana gammachuu ayyaana milkii ka qeebaltii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Iidul mubaarak. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بليان كينيا كإسلام baga rabbiin guyyaa kabajamaa ayyaana ciidul fitriitiin isin gahe ka dhiiraatii fi ka dubartii illee xiqqaa guddaan hundinuu warri har'a geessanii bakka kanatti argamtan baga nagaan geessanii warra baranaa ka bara hegerii rabbi sinaa taasisu ciid mubaarak. Sagantaa xiqqaa wayiitiin qaba waa'ee ribaa waa'ee dhalaa tagartee magaalaa tortorsitee magaalaa balleessite waa'ee dhalaa isin ummata islaamaati warri gartee dhala fudhatan dhalatana waan fakkaatu shiraa islaamaa keessatti عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله قال لا يأتين على الناس زمان لا يبقى أحد إلا أكل الربا فإن لم يأكله أصابه من بخاره قال ابن عيسى أصابه من غباره أكن جاء ربان كن نملي تقلين إسا كان برغ يملين تانيج ربا در ربا yoo biyya keessatti ka fuudhamu taate nama hundaa'uu gartee bira gayaa maaliif jennaan waan kun gartee bitatee manaa qabu kunis nyaata kun kaanitti gurguraa maallaqni kun gartee ni daddarba waan ta'eef dhaltii yoo namni tokko fudhatee hunda bira gayaa ji fa'in asaabahu yoo gartee isa tuquullee baatee asaabahu min gubaarihi aara yoo gartee gaa dhukkee isa saniittu bira gayaaje akkasuma hadiisatti nabiin keenya akki jaannagaa abrahaamanni isaa irratti haa jiraatu nama gara sadihiiti abaare jee gartee ergamaan rabbiiti namni isaan abaaran kun aakila ribaa nama ribaa nyaatuu fi wamuukilahu nyaachisaa ribaatii fi washaahideehi wakaatibahu akkana je nama ribaa namaa kennu biiroo taa'ee warra ribaa namaa kennu abaaramee jira. Abaaramaa jechuun inni mindaa isaatii jecha mindaa fudhatu yoo gartee aangoon tiyyanaa haa ol ka'u jecha ribaa kana kenna ummata islaamaati haqiiqaa amrii waan jiru himuu dhiisee ribaa kennaa je inni sun abaaramaadha. Wanni duniyaadha aangoo isaatu irraa deemaa maallaqa furdas nyaatu irraa du'aa waan ta'eef ummata islaamaa waan nyaachiseef abaaramaadha. Namichi gartee gaa biiroo keessa taa'ee dhala ummata islaamaatti kennu sun abaaramee jiraa je. Wamuukilahu nyaachisa aakila ribaan ka gartee fudhatee jechuun fudhataa ribaati. Ka ribaa naa kennaa jee fudhate kana wamuukilahu nyaachisa ka achi gadi galmeessee kennuuf washaahidahu ka gartee ragaa isaa tahee waliigaltee sanadaa san ka dalagu abaaramaadha sunis akkasuma wakaatibahu
barreessaalleen abaaramaadha. Kanaaf isin ummata islaamaati ummata akkaagara qabu waan gartan hin nyaatina. Dhalti haraama akka walii galatti kajaalattanis ka jibbitanis wanni amma isin guurataa jirtu kun hundi haraamaan biyya hin gaddaafinaadha. Ummata jallisinaadha. Rabbi rahmata isin yaa godhu. Ammoo ergamaan rabbii nama waan waajibaa dhiise maleen abaaru. Rabbi illee nama waan waajibaa dhiise maleen abaaru. Takkaa'uu waan kabaa'ira dalage maleen abaaru. Kanaaf abaarsa rabbii haqa godhattanii jirtanii warri dhala fuutanii kanaaf gartee gaa abaarsa wajji oollee bullaa akkasitti beekaadha. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.